Qur'aanni faaya jireenyaa, garsiisa dandii haqqiidha. Tajaajila sammuu teenyaa, gabbisa ruhii qalbiidha. Wallaalaan akka hin kufne baay'ifne nu harcaatiidha. Qur'aanaan markaza galle firraa dhiifne dhamaatiidha. Dhamaa'uun waanuun hin maltu, ol kaanee beekaa ta'uudha. Osoonii fi jiruun taanu ummata jiruun du'oodha. Markaza dandii guddinaa, siin dandeenye dagaaguudha. Galatoomii arraas garree, gammachuu tantee khatmiidha. Galatoomii arraas garree, gammachuu tantee khatmiidha. Abbaa koo yaa baabaa ilmii, diin Rabbii siin nu barsiise. Qabsaawee wallaala mormee, si qabsoo injifachiise. Yaa Ustaaz Nuuraddiin Haajii, onnata nu onnachiise. Galatoomii uktii teenyaas, Qur'aanaa si fichisiise. Galatoomii uktii teenyaas, Qur'aanaa si fichisiise. Gammachiiftuu qalbii teenyaa, teessottiin hilluu ulfinaa. Si keessaa baranna diinii, shakkii hin qabne yaqiinaa. Baga geesse guyyaa kankee, gammachuu khatmii Qur'aanaa. Dhaloonni siin gurguddate, markaza dandii guddinaa. Baga geesse guyyaa kankee, gammachuu khatmii Qur'aanaa. Dhaloonni siin gurguddate, markaza dandii guddinaa. Abbaa lafaatiin baatee fi amiira teessoo hangafaa, isin Maryamaa amaanaa isii bakka eebbaa dhufaa. Markazaa dhuftee eegaltee isiin jechuudhaan aliifaa, Qur'aanaa fittee xumurtee osooniif hin dhiisin oofaa. Markazaa keessatti isiin yoomuu waan qabdu khilaafaa, amiiraa ta'uun hoggantee danda'uudhaan barwaa cufaa. Maryamaa baga khattamtee, laal wallaalli sirraa hafaa. Walumaani si eebbifnaa, eenyu eebba irraa hafaa? Walumaani si eebbifnaa, nu hundi gamtaa fi dhuunfaa. Abbaa koo yaa baabaa ilmii, diin Rabbii siin nu barsiise. Qabsaawee wallaala mormee, si qabsoo injifachiise. Yaa Ustaaz Nuuraddiin Haajii, onnata nu onnachiise. Galatoomii uktii teenyaas, Qur'aanaa si fichisiise. Galatoomii uktii teenyaas, Qur'aanaa si fichisiise. Gammachiiftuu qalbii teenyaa, teessottiin hilluu ulfinaa. Si keessaa baranna diinii, shakkii hin qabne yaqiinaa. Baga geesse guyyaa kankee, gammachuu khatmii Qur'aanaa. Dhaloonni siin gurguddate, markaza dandii guddinaa. Baga geesse guyyaa kankee, gammachuu khatmii Qur'aanaa. Dhaloonni siin gurguddate, markaza dandii.